Otoo hundi ittiin beekamu ta'e qabsoon Oromoo isin kennu dhugaa isin kan jedhu. Otoo hundi wanti dalagnu fi like ittiin argachuu fi yookiin ittiin beekamu tokko tokko taasisaa isin. So giantiin dhugaa, qabsaayaan dhugaa mataa isaatu hin beeknu, bakka inni itti du'e hin beeknu, akka dubaratti ammoo yoo gaafatti du'e. Dhiibuu malee, ergamuu malee, nyaachisuu malee, gabbaruu malee gaaf tokko gabbara mudhisaan nu faarsaa jennee kanaafiyyuu hedduu galatoomaa irra deebi'ee itti aansee immoo Caffee kan inni dubbachuu barbaadee jedhee Caffee kalee wal lolaa turre because Caffee amma dhiyooma kana walitti dabalamnee Atlaantaa irra wajji turre kootu jedhee karaa fagoorraa hiriirri kun hiriira seena qabeessa, hiriira magaalaa guddittii ta Oromiyaa biyya alaa keessatti jirtu kan dubartootaan qophaa'ee ture. Hiriira kana irratti kophaa kan dhufu dirqamaan dhufuu qabda, dalagaan qabaa, karoora hin qabnu, dalagaan qabaa, karoora hin qabnu otoo inni jedhu lakkii dhiifama naa godhi, dhufuu qabda jedhee dirqamaan Caffee fichisiisee jedhee. Caffee kiyya dhiifamaa ani ofinaa uffachuu. Kan biraa ammoo dhugaa dubbannee jenne qabsoo kana eenyu ka kophaa isaa godhaa jiru? Gariin kan keenyaaf creditiitiin argatee miidiyaa irratti as bahaa jiru malee harki 99 invisible army, waraanni guddichi, waraana akka Caffee kana, waraana akka Midhaaksuu kana, ijoollee isin maqaa hin beekne, ijoollee ciccimtuu kan olii gad deemteetiin fundraisingii godhaa jirtu. Yoo dhugumaa isin dubbanne qabsoon warra keenyaa kun kan lallabu kuni 1% gad dalagee jira. Kuni ofii of mul'isuuf dalagaa jirra. Akka isin beektaniif hamilee isin godhu dalagaa jira malee dalagaan guddichi warra ganda keessa deemee mallaqa kadhatee osoo otoo hin ta'in qabsoo kana jijjiira jedhee warra godhataa jiru. Kanaafiyyuu ammallee galatoom jechuudha hunda keessaniifiyyuu na uffachaa. Baay'ee na uffachaa, akkam nagaa yaa saba Oromoo. Akkam nagaa, baga gammaddanii, baga gammadne. Xiqqoo jedha nama maayikii illee dhiifama. Namni ammoo yoo gammade waan dubbatullee hin beeku. Oromoo Rabbi bal'isee heddummina keenya kana argisee akkanatti bareechee Rabbi uume, Rabbiin warra akkanumatti gartee bilisummaa ofii gonfatu nu haa godhu, damtoota keenyallee Rabbi nu haa baasu, Rabbi gammachuun gartee gammachuu irraa nu haa dabalu. Oromoo keessi gartee dhiphateeti, keessi rakkatee, keessi dhukkubsataa jira. Gubbarra uffannee deemne malee keessi keenya akkuma jiru jira. Dhamtoonni keenya gartee namni qaroon keenya gartee mana hidhaa jiran kun nurraa ijoollee fi guddaa fi xiqqaa nurraa dhumaa jira, boo'aa jirra. Ammoo hin injifannaa. Oromoon osomaa boochu injifatti, osomaa boochu gubbatti baati, gubbatti baana, gubbatti bahuun keenya dhiyoo kana hin abdannaa. Hamileen dhufuu qabdu akkasitti haa jabaannu, haa tokko taanee wal qabannu. Lammata ammoo kabajamtoota obboleeyyan keenyaa yookaan ijoollee keenyaa seenaa faan argee warra dura isaaniitiin hoogganaa jiranii nama yeroo ofiitii fi lubbuu ofiillee kennee halkanii guyyaa saba kanaaf fiigaa jiru. Caffee Raammisillee akkasuma yoo qilleensarraan argaa jiraannillee akkuma nama bira jirutti argaa jirraa dhugaa himuu fi waa'illee isiniin godhaatuma turree isin duubaan jirraa waa'ee isinii boonaa nuu jiraadhaa isiniin boonnaa. Seenaatillee gartee dubartii taatee an dubartii jettee keenne bakkoota dhiiraallee qeeqoota dubartiillee qabattee isiniin fiigaa jirta. Rabbi si haa tiisu, Rabbi si haa tiisu, Rabbi si haa eegu, hedduu si jaalanna, bakka nu dhuftee galatoomna. Namni yaada Aisha, Aisha. Seenaa baga nagaadhaan dhuftee warra sitti argamtan saba keenyaaf dubartoota irra miidhaa gurguddaa irra gahaa jiru akka dhaabbatuuf sagalee ta'uudhaa fi iddoo kana warra dhuftan hundumtuu. Galatoomaan isinii jechuu jaaladha. Haadhota baay'ee nama boonsaa gaafa Hacaaluu galaafatame. dhaabbataniiti haadhotiin hin rafne karaa hundumaatiin dadhabaa hojjechaa rakkoo irra dhabanii gochaa jiru. Gochaan keessan kun baay'ee nama boonsaa. Sagalee saba keessaniif dubartoota gudeedamaa jira, dubartoota irra miidhaa gahaa jira, ijoollee irra miidhaan gurguddaan gahaa jira. Qabsoon keenya kana booda dubartiin deebi'uu kunoo shamarran cimtuu immoo kan akka seenaa kan Rabbi nu kaaseef baay'ee waaqa galateeffanna. Kanaaf inni bilisoomnaa duubatti hin deebinu waan dandeenye hundumaanii warra biyya keessa dararaa gurguddaan isinirra gahaa jiruuni isin cinaa jirraa hamma dandeenyutti isa isinirra dhabdanii du'aa kan jirtan ijoolleen keessan isin jalaa galaafatame du'aa akka malee saba keenyarra gahaa jira, dubartoota irra miidhaa gurguddaatu gahaa jira. Madaan sun nuti sin dhaga'amaa ribaa hin dhabnee nutis akkuma keessan dhiphinni keessan dhiphina keenya dukkanni kun immoo nurraa garagalaa ifatti hin jijjiirama. Rabbiin nu gargaara, tokkummaadhaan dhaabbannee jirra. Diinni keenyallee waan baay'ee nu ta'a jennee gammannee aarsaatti goonee ijoollota dargaggoonni itti dhumanii itti cabanii lafeen itti cabee warra biraatiif ormaa fi firiidamiidhaan akka burraaqan biyya sana keessatti godhee nu immoo caba akka malee nu cabsee kana booda garuu deebinee hin cabnu. Wanti dhaloota qabsoo kanaaf dubartoonni fi ijoollonni keessa biyya ormaa keessatti gochaa jiran kuni wanta abdii guddaa namaaf kennuudha. Itti yaannaa akka jirutti amanuu sun amannee itti kenninee akkaataa hin taaneen caba hin taaneen du'a hin taane wanta arginee hin beekne baay'eetu nurra gahaa jira. Dararaa kana hundumaa nurra darbaa jabaadha lafa jirtanitti ayyoonni keenya obboloonni keenya biyya keessa jirtanittis miidhaan garaagaraa isinirra gahaa jiru. Guyyaan ifaa jira, ni milisoomna. Ogguu bari'uudhaaf jedhu hin dukkanaa, kanaaf bariitti jira. Jabaadhaan isiniin jechuu jaaladha. Galatoomaa. Jirtu? Jirtu? Bara dhufaa fi dabraa booyaa hin jiraannu jabaadha. Jabaadha jechuudhaaf isin biratti argamne bishaan kana fakkaatutu nama keenya nyaachaa ta'e aan arganii jechuuf bakka iyyutti mul'anna. Jabaadha bakka yaadne ilma keenyaa jechuu barbaadeen. Akka nagaa tuftanii isin majajjabeessuufi. Walgaafadhaa lammii koo deebisaa gaafii tana. Biyyaatii badhaatuu tan jaraa caaltu jiitu Oromiyaa dhabamna. Humna namaatiis taanaan Rabbiif galannaa gayuu akka biyyeetti qabna. Nama nuun deemu sayyuu kumaatamaa ni qabna. Biiflee darbatee hin dhabne kan lubbuuf hin eelanne. Leenca lammiif gaachanaa barootaa meeqa qabna. Dhiira dhiigarra martee gumaa baasuuf gadootu boorataa meeqa qabna. Hanqina maalii qabnaa bara dhufaa fi dabraamu yoodhaan ajjeefamna. Gaafii mirgaati gaafiin barattoonni gaafatu. Bilisummaadha gaafii ijoolleen gaafachaa jirtu. Gaafiin qeerroodha gaafii abbaan biyyaa gaafatu. Ibsaashumatti gaafiin birmadummaa biyyaati dhiigaan malee hin deebitu. Ruga hundaa finiinsaa barayyuu booyuun fafaa garaa cabtee na yabtu. Lallabii lola nafsi iyyiti iyya dabarsi. Irra guyyaa murtiidhaa dhawaaqii dhageessisi. Tunta duriin gargarii ni dhageessaa ni garta marroonaa dhageessisi. Ingenaa dhageessisi. Sanyiinaa dhageessisi. Bobbaasaa dhageessisi. Dhugaasaa dhageessisi. Engeenaa dhageessisi. Waboonaa dhageessisi. Oromoo dhageessisi. Qeerroonaa dhageessisi. Yabbaan qabne seeteeti nafxanyaan nu dhaadatte arraas nu kaadhimatte. Asirratti raawwattu wayyoo beesi hobbaasii dhiigaan dhiiga kee baasi. Qotee bulaa jabaadhuu gaafiin hirkaa finiisi. Ebonkeetuu qawweedhaa akka aadaa kee duriitti hidhadhuutiitti dabsi. Mancaan keetuu qawweedhaa jinnaa ifadhuutti darbi. Itti butii gochumaa sii facaasi. Gumaa jalii jalan koofi harma biraa haalolee kanuma keessa baasi. Duumessi roobaa dhufee hanga eemaman dhihe. Saafa isaanii baanaa fuuldurri keenya quufa yeroo beela baannu gahe. Daadarkaa barreen dhibbaaf nafxanyaan nurraan gahe gaaf tokkorraa haasoyna. Gaafa gadaan deebi'ee Oromoon beela baree odaa jala wal gahe. Amma Oromiyaa fi Oromoon bilisoomtutti qabsoon keenya itti fufa. Qabsoon keenya itti fufa. Amma Oromoof Oromiyaan bilisoomtutti qabsoon bilisummaa Oromoo itti fufa. Itti fufa. Arraas boruus Oromoon abbaa biyyaati. Abbaa biyyaati. Galatooma. Hayyee deemuuf deemaa jirra. Hedduu Kadiiri kiyyaa eessa jirtaa Shikaagoo torbeenaa galatoomii sagaleen kee kan jiru osoo hin ta'in kan du'e kaasaa galatoomii si jechuu barbaada. Hundi keessan galatooma. We're ready. Kana hin duuna malee qabsoon kun duratti dhufti, kanaafuu we'll move forward. Galatooma.